daawwannaan ministeerri muummee Hindii Naareendiraa Moodii Itoophiyaatti taasisan. Daawwannaan ministeerri muummee Hindii Naareendiraa Moodii Itoophiyaatti taasisaniin walitti hidhamiinsi biyyoota lamaan jidduutti guddachaa dhufuusaa kan agarsiisu ta'uu ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ibsan. Itoophiyaa fi Hindiin michummaa seena qabeessa isaanii gara walta'iinsa tarsiimootti jijjiiruuf murteessuun isaanii tarkaanfii sirrii ta'uu ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ibsan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ministeera muummee Hindii Naareendiraa Moodii waliin mari'ataniiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed hariiroon Itoophiyaa fi Hindii guddachaa kan dhufe ta'uu ibsaniiru. Biyyoonni lameen hariiroo michummaa gadi fagoo tumsaa fi wal kabajuu irratti hundaa'ee akka qaban hubachiisaniiru. Ejjennoon Hindii misooma Itoophiyaa waliin kan wal simu ta'uu eeruun walta'iinsi Afrikaa fi Hindii kan Afrikaan hoogganamuu fi dantaa Afrikaa irratti kan hundaa'e ta'uu akka qabu hubachiisaniiru. Marichi tumsa ammayyaa Itoophiyaa fi Hindii gidduu jiru biyyummaa of danda'uu fi tumsa qabatamaa irratti hundaa'ee daran cimsuuf kan kaayyeffate ta'uu ibsaniiru. Misooma hunda hammatee fi tumsa bilisummaa kabajuu irratti kan hundaa'e ta'uu ibsaniiru. Odeeffannoon kan tajaajila oduu Itoophiyaati. Hoggantoonni fi qonnaan bultoonni bulchiinsa sablammii Oromoo inisheetivii kilaastara misooma qamadii jallisii bonee godina Shawaa Bahaa aanaa Lumee ganda Dhunguggii Baqaleetti misoomaa jiru daawwachuun muuxannoo qooddatan. Bulchaan godina Shawaa Bahaa obbo Abbabuu Waaqoo hawaasa hojii adeeffatuu fi hiyyummaa balaaleffatu horachuun inisheetivoota misooma qonnaa gannaa fi bona misoomsuun oomishaa fi oomishtummaa dabaluun wabii midhaan nyaataa fi dhiheessii oomishaalee qonnaa gabaa biyyaa fi milkeessaa jira jedhan. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Shawaa Bahaa obbo Massun Tashooma godinichatti aanaalee 11 keessatti lafa heektaara 250 irratti qamadii jallisii boneen misoomaa jiraachuu ibsuun hojii hojjetamaa jiruun galmoota qonnaa qabaman dhugoomsaa jira jedhan. Bulchaan aanaa Lumee obbo Dirribaa Tolosaa aanichatti lafti heektaara 36 qamadii jallisii boneen misoomaa kan jiru ta'uu fi oomishaaleen paappayaa, avukaadoo fi misooma qurxummii baay'inaa fi qulqullinaan oomishaman biyyaaf muuxannoo guddaa ta'aa jiru jedhan. Hoggantoonni fi qonnaan bultoonni naannoo Amaaraa bulchiinsa sablammii Oromoo hojiiwwan misoomaa adda addaa godina Shawaa Bahaatti hojjetaman muuxannoo guddaa irraa argachuus ibsaniiru. Humna namaa gahumsa qabu oomishuuf dhaabbilee barnootaa qulqullina qaban ijaaruun murteessaadha jedhan itti aanaan bulchaa naannoo Amaaraa Abduu Hussein. Hoggantoonni olaanoo naannichaa manneen barnootaa magaalaa Finoota Salaam keessatti ijaaramaa jiran daawwataniiru. Daawwannaa kanarratti itti aanaan hogganaa naannoo Amaaraa Abduu Hussein fi gaggeessitoonni olaanoo argamaniiru. Gaggeessitoonni kunneen mana barumsaa bultii addaa Finoota Salaam fi mana barumsaa moodeelaa daawwataniiru. Itti gaafatamaan qajeelcha barnootaa Jamlixaa obbo Yesigaat Dasee akka jedhanitti ijaarsa manneen barnootaa sadarkaa isaa eeggate Gojjaam Lixaa keessatti qaawwiin jiraachuu ibsaniiru. Itti aanaan bulchaa naannoo Amaaraa Abduu Hussein humna hojjetaa gahumsa qabu oomishuuf dhaabbileen barnootaa qulqullina qaban ijaaruu fi galteewwan isaaniif dhiyeessuun murteessaa ta'uu ibsaniiru. Mootummaan naannoo Amaaraa dhaabbilee qulqullina qabaniif xiyyeeffannoo kennuun manneen barnootaa bultii addaa ijaaraa jiraachuu ibsaniiru. የፋይዳ ዲጂታል መታወቂያ ስርዓት የምዝገባ ስርዓት ብቻ አይደለም ወረቃን eenyummaa faayidaa hirmaannaa dijitaalaa dubartootaa guddisuu fi fayyadamtoota tajaajila dinagdee dijitaalaa akkasumas nageenya isaa eeggame akka taasisu ministeerri dhimma dubartootaa fi hawaasummaa Hikmaa Khayreddin ibsan. Dubartootaaf galmee faayidaa fi sosochii akkasumas hubannoon magaalaa Addis Ababaatti gaggeeffameera. Ministeerri dhimma dubartootaa fi hawaasummaa Hikmaa Khayreddin akka ibsanitti waraqaan eenyummaa dijitaalaa yookiin faayidaan fayyadamtoota dubartootaaf dinagdee fi hawaasummaa mirkaneessuuf carraa guddaa kan uumu ta'uu ibsaniiru. Keessattuu dubartoonni faayinaansii irraa fayyadamoo ta'anii tajaajila liiqii fi qusannaan akka argatan kan taasisu ta'uu ibsaniiru. Faayidaan dubartoota daa'immanii fi qaama miidhamtootaaf mirga walqixxummaa hammachuu mirkaneessuu fi kabachiisuuf meeshaa ta'uu ibsaniiru. Kana malees hirmaannaa dijitaalaa dubartootaa guddisuun tajaajila dijitaalaa nageenya qabuun dinagdee dijitaalaa keessatti fayyadamoo akka ta'an kan taasisu ta'uu ibsaniiru. ኢኮኖሚያዊ መብታቸውን ለማረጋገጥ እንደ መግቢያ በር ነው።
የተሽከርካሪ ቴክኒክ ምርመራ ተቋማትና rakkoolee damee geejibaa irratti mul'atan furuuf hojmaata ammayyaa babal'isuun akka barbaachisu manni maree bakka bu'oota uummataa hubachiise. Ministeerri geejibaa fi loojistiksii Dr. Alamuu Simee walgahii idilee mana maree bakka bu'oota uummataa Afuraffaa irratti argamuun gaafilee miseensota mana marichaarraa gaafatamaniif deebii fi ibsa kennaniiru. Tajaajila geejibaa ammayyeessuun nageenya daandii eegsisuu fi balaa tiraafikaa ittisuu irratti hojmaata ammayyeessuun hojii cimaa hojjechuun ni barbaachisa jedhan miseensonni mana maree. Rakkoolee bulchiinsa gaarii fi hojmaata badaa gama sirreessuutiin akkasumas kenniinsa eeyyama konkolaachisaa gama sakatta'uutiin maaltu hojjetamaa jira jechuun gaafataniiru. Ministeerri geejibaa fi loojistiksii Dr. Alamuu Simee deebii fi ibsa kennaniin balaan tiraafikaa fi nageenyi daandii Itoophiyaa keessatti qormaata ta'uu kaasaniiru. Baay'inni konkolaataa Itoophiyaa keessa jiru xiqqaadha kan jedhamu ta'us balaan qaqqabu garuu guddaa ta'uu eeranii kanaaf ammoo sababni guddaan dandeettii dhabuu fi rakkoo naa'umsa konkolaachiftootaatii jedhaniiru. Rakkoo kana furuuf ga'umsa konkolaachiftootaa irratti xiyyeeffanneerra jedhaniiru.